Tolaan ka'ee bahin siin Hin bahu na baasi. Ka'ee bahi tolaan. Laal ansi xuquun barbaanne kabajaanis kadhadhe. Kabajumaanis kadhadhe. Leesh kabajaan kadhadhe kabajaan beekuumi kabajaa noo jira bira adila. Kabajaa beektu si baasoo? Kabajaa beektu si baasoo? Kabajaa natti beektu kan. Kabajaa natti beektu. Ani wanti natti keessa hin jira ishee ishee. Na galakkisi. Ka'iitii bahi. Anas si fide anas si fuudhe anas si fuudhe. Ayyoo anas si fuudhe. Waan si galakkisa. Maal gorsa maal godhatte maal? Bahi mana kiyya. Bahi mana kiyya. Mana kun akkuma siitis mana naafis mana hin ba'u. Numa biyya irratti maal seera isaati? Bahi mana kiyya. Mana kun qabdaasi. Bahi mana kiyya. Hajji gartee يا اخي ما Bahi mana kiyya. Bahi mana kiyya. Bahi mana kiyya. Eessatti si hojii daddarbite sanuma? Tana musiibtitti gisee utuu akkana na gooti gisee ati hin jirre isa kanuma na tumtaa? Irra ijaataaf mi? Anaa balleesse moo si balleesse maal tana? Amma kaballeessaa isaan jiru achi ol deebi. Hamaali asoo jirta reeti. Yaa achi ol deebi taasisan jedhee. Horiin teenyoo haa? Isin na darbeemi? Ol bahi gattaa ta'u. Musiibtichatis. Hayyee kunoo taa'e. Maa rakkoon keessa? Rakkoo isin gaafadhu haa mana kiyyaa gabbeettee na gashooree si السلام jirti. عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن kabajamtoota fi daawwattoota keenya har'aan tanaas viidiyoo birootiin isinii dhufee jira. Viidiyoon kun kan maalitti jechuun keessaa hin oolamu. Har'aan tana viidiyoon isinii qabadhee jiru viidiyoo gammachuuti akkuma isin argitanii jirtan jechuu mana kiyya deebi'ee alhamdulillah yaani jaalattuu jaalachuu baattuu deebi'ee dirqama waani. Har'aan tana jechuudha ganama يعني toora sa'a shanii akkanaa tana dawalee khalaas kottu qulfii fudhadhuu naan jee jechuudha hajjiini. Hedduu takka na gammachiisee inni naa yaadee qulfii koppii godhee yaani ani gizeen itti dubbadhee waan isin akkana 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 na goote jaartiin tee ala faana bulchuu jirti yaani eeggagaa ija takkaan kan ulaaltu taate mana keessaa kun na ari'attee jirti kottuuti hallitti godhi jee gizeen ani itti dubbadhee kilmaatii osoo lama tara lamadaatiin deebiin jechuudha dhufee qulfii koppii godhee naa kannee jechuudha. Deemii manatti na eegii mana keessa taa'ii manni mana keetii ahla saala jeen qulfii naa kannee na biraa kute jechuudha. An qulfii tiyya fudhadhee nagayaan kun ammoo mana galee jira jechuudha. Inninis bakka itti kutee ammaan tanan beeku mumkin ni dhufa mumkin hin dhufu bas ammoo nin deebi'e naan jee. Almuhim ammaan tana ammoo wanniin hedduu takka na gammachiise. Isuma laaluudhaan barbaada jechuu caaltu yaani gizee mana keessa nagarte isin xaraq xaraq jechuu turte mi duraan yaani mana kana keessa na ari'attee gammachuu addaattiin ture jechuu turte. Bas ammaan tana gizee asirra nagartu mana sii keessa nagartu jechuudha. Maaltu itti dhagahamaan arguu fadha jechuudha. Akkaan garaa itti gubuun duraanuu barbaada jechuudha. Bas ammoo dhibbarraa dhibbattiin beeka jechuudha akka inni harakaanni hajjiin godhe isii garaa gubuu jirtu dhibbarraa dhibbattiin hin beeka jechuudha. Maali jecha qulfii tana isiin muhandisa itti yaamtee jijjiirattee inni dhufee bibasaataa koppii godhee naa kannuusan. Hedduu tokkanaas na gammachiifte ammoo akka isii garaa gubde dhibbarraa dhibbattiin beeka. Taa akkasiiti. Almuhim waan hundaafuu inni dhaamsa tokko na dhaame jechuudha. Waan feete hoo siin jettillee ittiin dubbatini hin tuqini ati yalaa callisii waan feete ana himadhuu naan jee jechuudha. Asasaraan duraanuu isii tuqutti hin jiru ifumaaf dubbii na barbaadde na barbaadde na barbaadde jechuudha. Hattaan Mustafaallee itti fidee yaani mee haaluma dhageessuu takka garteemi. Inninis badala na hojii dhaabbatu waan hedduu haasa'e jechuudha. Waan takkaa lama jee isin himuu hin dandeenye yaani waan hedduu yaani akka naaf dhaabbatuuf godheeti isitti akka nama if eegi ji'uuni tokko garteemi. Yaani an bineensa kafirraa yaani eegi jeeni lafa dooraanitti itti himu jechuudha. An almuhim isii tanaas maarreedha isin waan hedduu haasa'e jechuudha silaa viidiyoo isin waraabe hedduu takka tas na ja'a. Bas gaa lil'asaf an nama nama se'eetitiin isa qabee fide nama akkanaas isa laasee kaameera maatirratti numaa'u isin waraabeetitiin takka isin kaayee agartan ijuma teessaniin jechuu waa inni godhatu. لدرجة أنا ومراتشو قان يعني لدرجة أنو نين عصب يعني هدو تكان عاري أنو. المهم تاكسيتي نسين جاهر دفتو تافخ بجمتو تخي سين دفتو نملا الله وانا سين جدو أن يسير كان انتو وأكو مجارسي خيرانجي هجين خيرانجي يتشولا أنا سين تكو بس يعني جرام نمني tokko waliin haasa'uun takka ni jirti wal naaqashuun ni jirti haasa'uu malee isii gaafadha ittiin dubbadha waan isin jettu numa laallaan isin ja'a miskiina ana namni irra guddaan hordoftoonni keenya keessaa foo hordoftoonni keenya na beeka akka ana miskiina ta'e harkaan naman tokko Yoo xiqqaatti afaanumaanii sutu qabalee harkaan naman tuqoo miskiinaan beektanii isin jaammoo warri tokko tokko hagaraan isin gubataa jiru jechuudha. Gammaddan an ala rafuu kiyyaa fi takka caaltuu na gabbaasuu kiyyaaf hedduu gammaddan jechuudha. Jahannam isin haa gubuun isin hin jaa jechuudha. Maaliif hoo jettanii yaani namni gizee azabamu isin dasa isin jaa waan ta'eef saniif isin hin jee jechuudha takkasiiti. Almuhimu hundumaafuu takkanaati kaameraa hin dhokeeffadha waan isin jettu ilaalla. Anis munaaqashaa takka lama oolumaan jennaan isin hin jeeta akkasiiti waan isin jettu oolumaan laalla. Hanga dhuma viidiyoo keenyaatti na faana turaadha. Maal gochuu deebite yaa musiibe? Yaa salaam namni bar baga rabbiin nagaan si galchee namni namaan jaawar. Siin baga nabbe. Akkas jechuu qabda haa. Maal gootan deebita mana kiyyatti? Manni kee kami? Mii manni kee? Ani waliin deebi'in lubbuu keetii si baasa siin hin jenne. Oh yoo hin dhageenye. Kaleessa akkamiin siin jedhan? Yaa hin dhageenye gaan. Dubbiin akkanaa natti. Akka dhageessitu sitti mureen. Namni akkana miti argitee ol seenee baga rabbiin nagaa mana keessa si deebiseen takkas ni jirti ka. Silaa mana kee ta'uu akiida dhibbarraa dhibbatti beekte akkamittiin asitti deebi'ame? Musiibticha qulfii fuudhee bahee ammallee akkasuma si godha akkuma dheengaddaa si godha. Dhalaa taate haadhiidha mushkilaan hin jirtu jaarsi gizee asii Dhalaa qabee ta'uu ammallee si agarsiisa si agarsiisa mi dheengadda ammallee akkasuma si godha akkasuma si agarsiisa. Maaliin agarsiifta? Saala si bulchee si agarsiisa. Takkitti masariin ati gaa'ulee nyee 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 jechaa oolta haa halaas. Ammallee mana Harkattee mire. Ammallee akkanumatti harkisee si baasa. Sila harkiftee na baafte qulfiin tumteetii mi dirqama. Isaatu giddiidhaan narraa fuudhe malee. Giddii akkam. Ani humna dhiiraa hin qabu gaa. Hoo subhaanallah humna dhiiraa hin qabdaa. Ati dura bakka inni jiru quba hin qabu bakka inni jiru hin beeku jettee waree kee oliif gadi oofaan turre amma eessatti argitee qulfii naa kennitteeni eessatti argitee waan itti godhe hundatti himatte. Maas naqa. Akkamitti na Waan naqa? hundaafuu ati mana kanatti hin deebtu naan jettee mire. Deebiin moo hin deebin? Maa sobde yaa kijibditti ati kijibuu man dadhabduumi. Bagaan sobayyee. Maal na goota? Ati sobni waan kan keeti. Sobni dalagaa kan keeti jechuudha. Baay'ee ati fadhu sobaan taatu, fadhu tolaan taatu, fadhu akka fadheen taatu deebiin moo hin deebineti? Ati mee nama guddoodha. Nama guddoon akkatti sobuun haraama. Khalaas ijoollee ta'eetittiin soba akkamitti akkas ta'u. Ijoollee ta'e jechuudha. Taajaa'iba wala. Ati ammaan tana waanuma hundaafuu garaa si gubachuu jira akkamitti yaani isiin tun osoo beektu yaani natti hin himinii takka moo takka ammoo yaani ifii bira dhayixee an homaa bira hin geessiniidha moo yaani maali yaani Ani maaliin godhe biraa? takka Ani maaliin ija godhe isiidhaan laalumaa naan hin laalledha moo Ani hinaaffaa maaliin maaltu si jirati mee natti himi? Waan afaan tokko nanti hin jiru. Laa, ni beekaa. Ani si mitiin siin jedhame. Ani si miti. Niin beeka akka ati hinaaffaa. Namni tokko yoo nama jaalatame namatti hinaafa malee namatti hin hinaafu. Ati akka jaalalasa amma tana matalan ganama kana gisee inni qulfii siraa fuudhu akka kana godhattuuf niin beekaa jaalala keessa. Akkana godhachuu dhiisitee Halaala qoshaashuma lafa kanaa iyyuu natti hin fakkaatu. Lachuu qoshaashuma lafa kanaa iyyuu natti hin fakkaatu. Salaam sitti namna haa. Akka achitti hulaa haaraa sanitti itti maramte niin beekaa. Achirra itti maramaa dhufu. Ani immoo wanta Yaaddee akkasii jirtaa? kana si malee anaa miti kan godhu. Yaa salaam sas aadiidha bari nu kun jaarsa keeti. Yaani hoo ee yoo jette mushkilaa jira. Kana situ godha malee anaa miti. Huni Waan godhes akkasii jaarsa godhu. kiyya haa. An goone. Jaarsa kiyya huni Ani godhes. goone. Jaarsa kiyya haa. Bagaan godhe haa. Goonaanii fi akkasi qulfii funyaan akkas qabee lafa sirigaa sirraa fuudhee naafiti. Dirqiin narraa fuudhe malee. Dirqamaa sir ayyee jaalattuu jibbituu Laa sirraa osoo hin fuudhee. beekin osoo hin beekin barreeffama. Laa ijoollee xiqqoo laa osoo ati hin beekan kan sirraa fuudhu. Ati akka Anna fadhettuu sirraa ta'ame. fuudhe. Akka fadhettuu sirraa fuudhe jaartii isaatii kanne anaaf kanne yaani si galte ana. Muusii yaayate bar jaartitti sini zaa'u bar atumaayitu itti maxxanee kanas qaatti taa'u jira malee inni bar jaartitti sini zaa'u ni beektaa akkasii. Abbaa isaaf booda teenyee walii ilaalla. Booduma teenyee walii ilaalla. Yaa ati amma na jaalatettee waan kana hundaa osoo itti bara inni si jaalachuu miti wanta akkas si laalu barate. Ani waan tokko sin na jaalatee dhiiseen waan tokko natti hin fakkaatu. Ati kanaa naqame malee kana akka barbaaddete malee ani kanaaf cinqee hin qabu ishee ati kabajumaan tolumaan ka'iiti amma bakkuma dhuftetti kabajumaanis gaafadha. Bakkuma dhuftetti deebi'e. Otoo harkaan sin tuqqin otoo waan tokko sin deebinoo. Kabaja beektuun si baasa. Baasi. Inni mana hin jiru inni manatti deebi'e hin deebita. Laa kabajuma saniin barbaada. Kabajaa gizee itti dhabdanis kabajaa dhabuun fadhaami adiidha mushkilaan hin jirtu gizee san. Kabajuma beektuun si baasaa ammas. Ani si tuquun barbaanne si Leesh na kabajee tuquun jira. barbaanne ani tuquu barbaadde Nama jee si kabajuu jira. Yoomirraa eegaltee nama kabajjate. Animo an naman kabajasitu kabajaa ofirraa fuudhe malee. Nama akka koo nama kabajuu hin jiru. No subhaanallah kabaja shakluma kabajaatitu sitti uumamee malee hin jettu akkas taanaan. Kabajaan sirraa wazza'amti sax? Sumarraa namarratti hiramti. Otoo beektee Yaa subhaanallah sitti nama. namni kabajaa hin beekne narraa barataa. Amaan tana kabajaa ta'e feetu samitti maxxanfadhu feetu dachiidha irra deema. Tasanii naan galchan. Kabajaa ta'etis hin beeku. Eeshamman baatamoo hin beeku. Hin bahu. Hin bahu. Na baasi. Afaan beektuunis baasa. Tolaa ka'ee siin Hin bahu na baasi. Kabee tolaan laadhaan si tuquun barbaanne kabajaanis kadhadhe kabajumaanis kadhadhe. Leesh kabajaan kadhadhe kabajaan beekuumi kabajaa noo jira bira adiidha. Kabajaa beektuun si baasoo? Kabajaa beektuun si baasoo? Kabajaan ati beektu kan kabajaan ati beektu ani wanti natti keessa hin jira ishee ishee. Na galakkisi. Kaa'iitii bahe anas si fide anas si fuudhe anas si fuudhe ayyoo bahe Lakkisi namni. Waan si galakkisa. Maal gosa maal godhatte na? Bahe mana kiyya bahe mana kiyya. Mana kun akkuma siifis mana naafis mana hin ba'u. Numa biyya eegatti maaliif seera isaati? Bayi mana kiyya. Mana kun qabdaasi. Bayi mana kiyya. Hajji gartee keessa Laa hojii kana. Yaa akhi maal? Bahe mana bahe mana kiyya. Bahe mana kiyya. Ol deebi gatta. Fakkaati lama. Eessatti si hojii daddarbite sanuma. Tana musiibtitti gisee utuu akkana na gooti gisee ati hin jirre sakkanuma na tumte haa? Ol ol ol. Irra na idaataaf Achi deebi gatta hin jedhu ofe. Anaa balleesse moosii balleesse maal tana? Amma kaballeessaa isaan jiru achi ol deebi. Hamaali haasa'u jirta reeti. Yaa akhi achi ol deebi taas hin jedhee. Holiin teenyoo haa? Isin na darbeemi? Ol bahi gattaa ta'u. Musiibtichatis. Hayyee kun taa'e. Maa rakkoon keessa? Rakkoo isin gaafadhu haa mana kiyyaa gabbeettee na gashoreessu jirti. Ammaan irraa balleesse mana kana akkam ji'a kireeffachuutu hin jiru akkas taatees walqixa kafalu jirraami. Maas hin jedhee asii bahe. Maal naan jette? Maal naan jette? Maal kana yoo deebite tuqis hin jedhee asii bahe maal? Waan tokko hin dhageenye. Waan tokko hin Kun akka godhattu gartaati. Kee waan tokko hin dhageenye moo? dhageenye waan tokko waan naan jette. Kana qofaa mitiyu an isaa uniin ajjeesee jirti yoo inni asitti deebi'e. Haa? Akkasii jirta. Kijibdiitti. Kijibduun taaka ta'eetiiti. Qoy isin maal akka jedhu isin. Isin jechaan olii walitti hin qabin. Laasanii maal walirraa bitan? Maal walirraa fadhu isin maal irraa feetii gaafadhu haa? Ani ittiin dubbadhe. Isin lama. Ilaa ammaan tanaa kabajaanii hojii taa'u jira. Isin lachanuu gaafachuu jira haara. Maal walirraa barbaaddan maal walirraa feetanis hin jedhe. Laati maal irraa feeta? Yaa miskiina haa. Akka reefu xarag xarag jettu san jee haa. Sodaatini. Maal irraa fedha? Waan tokko irraa fedha. La irraa barbaadu waan akkana kana irraa barbaada. Akkana irraa barbaada. Liqaa irraa qaba waan kana nama na jalaa ajjeeftee yoo rakkoo kana yaani ka qabaa taate Kan sii lubbuu gaafa. keenya ajjeesu kaatee hoo kan lubbuu kiyya baasu kaatee hoo. Atu taa lubbuuti ilmooti yaadi Rabbin na baase malee rabbin na baase malee silaa yoon hin jiraadhe. Ganaa ishii wajjin mana tokko keessa jiraadha. Ammallee na ajjeestuudhaaf. Yoo rakkoo isiin sirra geessite yoo isiin dubbatte ana Ee narra geessite narra geessite ati maal goote? Katabri Yeroo siin isheen jenne. marzinaa laate maal goote? Katabri siin jenne ka duraa sun jenne Ati hin amma taane. tana marziisan qofa dubbachuu jirtaati. Ee Numa alhamdulillah jechuu qabda harkaan hin du'in. Mee afaan dhusu booti afaan gajallise. Maaliin afaan hin gaccalisa gocha isii kanaatiin sila zamaaniin isii ajjeese dhugaa ofeeti. Ani yaa akki dhageeffadha dhageeffadha dhageeffadha. ammallee ishee ajjeesa itti. Ee siin ajjeesa. Maal fidda? Kabajaadhaanis hojii dubbachuu jira gisee ati harka lallaattuu sitti dubbachuuf sii miti siif ilmoo ta'etu bakka takkatti isin fixaane. Dhageessee waan ishiin jette. Kan mana tokko faana wajjin galaan. Faana galuumti kabajaanitti dubbachuutti hin jiraan. Kalaas yaa akki Maxba bar isin saalaa naa darbiteer maxbakatti nyaatatti waa sii godhe si jeesuu danda'an. Dhageeffadhame. Ani danda'u beekaati beekaati moo beekaati miti wanni kun. Beekaadha yeroo callifnaa isin sudaatti fakkaate. Dhageeffadhu si nyaata Oromoo. Hayyee tamaam dhageeffadha. Nyaata kuma godhadhee yoo amma nyaadha ka. Ati dhage. Bishaanis si godhe asin kuchisin if kabaji. Bishaanis ammuma bitadhee dhufee dhuga malee. Tamaam ilaafta hangam hanga yoomiitti if eeydaa laallagaa gise san. Yaa kee ankan isin jedhu amma sillachiifu. Walii galtee jiraatan jirtanii mire. Kanas walumaa galteedhaan narraa ba'a. Anta qofa jedhee. Kaidee. La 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 isin lachuu mushi si qofa miti. Atis ni baata asin ni baata. Walii galteedhaan dhageeffatu. Isin lachanuu waltaatee jiraatan jirtanii mana keessa. Kanas akka barbaadan sa'a kanarra. No sa'aatii kanarraa gabbaatanii bakka barbaadan akka barbaadan ta'uu mirga qabdanii. Narraa ba'a. Kanas hin barbaadu. Ani ani cinqii hin dandeenye. Assalaam. Tan fidu deemtoo. Tan fidu deemtati. Tafedhe fidee tafedhe dhiisa kasanii isin hin galchu. Wal dadhabdanii mire waliin ta'uu diddanii mire mana keessa yoo akkas daa'ima wal nyaatan akka saree kun wal cina hin mire mana keessa isin dadhabee mire. Isii kabajaa qaalii kee hogoote ni beeytallee ani akkaan jaalaltite waa hunda nu obsisiiftu. Dhageeffadhu. Ni beeyta Mombeeto dhageeffadha jechaan olini ni beeyta Mombeeto akkatti taphati. Ni beeyta Mombeeto. Walii galtanii jiraatan. Ni beeyta Mombeeto. Walii galtanii jiraatan. Beeku walii galtiidha ni beeyta Mombeeto. Kalaati anillee hin beeku walii galtanii jiraachuu maannaa hawaasa akkasii irraa hin beeku. Yaa subhaanallah kunis haana akkas taanaan. Dhageeffadhu walii galtanii yoo mana kana keessatti mataa wal dhageeffadhu miila walii walii dhiixanii mataa wal dhungattanii wal kabajatanii mana keessa yoo jiraatan. Dhageeffadhu ahla wasaala rakkoon qabu. Yoo ammoo halkanii guyyaa ollaan kun sababa keenya yaa akii jeeqame uummanni yaani man yaani ollaan warri gubbaatii warri ollaa guutuun warri fooqarra galu guutuun sababa keenyaaf yaa akii karaa hunda deemuu dadhabne. Bakka argite akkuma sababa kee ta'e yoo akkuma sababa kee ta'e. Keessan mushkilaa miti sababa keessan. Sababa kee kun hunduu sababa kee. Sababa kee isin mana akka saree wal iyyisiisa wal amama yaani mana keessa ana. Mee torbee kana mana hin jiruuti maalumaaf yaani bakka biraatti oduun na dhufte. Ati maal goota manatti gattee deemta kan musiitii kee kan. Mana gattee Kan inni ajjeesinu rabbi kee galata galcha. Maa si baadhate si baadhata? Lafa baadhataa mi? Anuma baadhata. Si dugda ani dugda wanna godhatee deema? Kabajaa sodaa soo jirti Ersin. Maal? Kabajaa sodaa soo jirti. Amma kanas furmaata keessa ofuma dubbadha. Furmaata keessani atis furmaata kee dubbadhu atis furmaata kee dubbadhu. Anamma dhageeffadhu anamma dhageeffadhu anamma keessa lachuu kun asin nabee jira narraa kutuuf deemaa jira. Isin dadhabee isin biraa bahee bakka biraa galee achitti illee ta'uu hin dandeenye. Isin galee. Kanaafuu dhageeffadhu dhageeffadhu kanaafuu bakka biraa bakka dhukadhee taa'uu sanitti illee ani taa'uu hin dandeenye mire. Amma furmaanni jiru isinummaan dubbadhaati isin lachinuu shantaa keessan guuradhaati gara ala narraa ba'a. Kana barbaada. Ayisa mee karaa ala. Siyyoo wal fudhatanii baatan baatan ani mana kiyya keessa garan jiraata. Si kafalu jira. Inni kafaladha. Isin deemnaan ni kafaladha. Haa ati kan biraa qopheeffatte tamee amma yoo tokkommoo nama qopheeffatte hoo. Kudhanii yoo qopheeffadhu isin hin galchu. Isin of kabajuu wallaalee malee. Kudhanii dhibba yoo qopheeffadhu nama tokko hin galchu. Hayyee saniifuu obboleessa kiyya ati yaani akkaan si kabajuu si didde zabana kana guutuu siin kabajaan. Yaani baatii meeqa keenya eega ati akka duraanii sanitti deebi'uu feetaati. Maal jechuudha? Feetaati akkasitti. Maal jechuudha? Kabajee wallaalte. Sittiin immoo jira bas. Maal jechuudha akka duraanii? Maalitti hin beeku? An ila filaasha fuula sinaqee ilaalla akka asiidiin fuulli kan kee lameen takka sirraa isin godhe. Sillachuu kabaja akkuma walii beeku akkas godhe. Hoo akkas hafeetu taate. San barbaadda isin jedhan afaan Oromoo. Dubbii tarraa waan biraan barbaadu. Dafa mari'adhaa walii galtanii jiraattanii. Mana keessa narraa. Walii galtanii hin jiraattanii. Jilbaan deemsifadha akkuma Dhageeffadhu dhageeffadhu walii galtanii. Isatirraa bu'ee akka reeti. Walii galtanii jiraattanii. Dhageeffadha walii galtanii jiraattanii. Amma shantaa keessa fudha sa'a ammaa kana narraa ba'a. Bas kana barbaada. Atis mana abbaa keetii as ijaarame narraa ba'a. Anaaf as fide qabee. Siis ana qabee as fide. Maal qabdee as na fidde ati? Afaan Oromoo. Maaltu as na fide? Ani ofii kiyyaaf hin dhufe. Afaan Oromoo qajeele qajeele. Wanni kun ana Kanaa kun isin ta'u laal. Akkanaa kun isin hin galu. Si isin lachuutu bar kabajaan isin kabaju jiru isin hin taane. Iji ixtiraamni isin ixtiramu jiru tokkollee wani takka. Hangam qaala darraa takka gartee? Siitu na kabajaa miti. Siitu ana kabajaa jechuudha. Isin lachuutu. Isin lachuutu. Kan kee machaa Ni beeytallee dhaare. Ati kan kee Fuula kee ka duraanis ni beeytana fakkaatu waan si yaadachisuuf hin qabu. Sunuma faashinni wanni akkasii faashinni isaa kutee jira jechuudha. Faashinni isaan kun. Faashina kutee dhageeffadhu. Laa faashinni yoo kutees faashin haareetti fidan. Faashina kutee dhageeffadhus wanni akkasii amma jiru. Laa faashin haareetti. Amma hangaafii isin gaafadhee deebiin arganne. Walii galtanii mana kana keessa teessan immoo walii galtanii amma sa'a kana sa'a ammaa kana yoo barbaade ala baatee wajji kireeffatee hojii galtan. Afaan Oromoo. Dafa deebiin Nuti adeemsa. wal fuudhee mee kan kireeffannee waliin galle. Ati bari jaarsa kiyyami. Dafa Ajaa'ibuma qabdati. gaafii yaani Ati gaafii maal barbaadda saatiin kun mukaffala moo sammuu sin dalayne ma maalati? Nama ma maalati? La la hayawaan. Sillachuu kanuma akka walii Amma kanuma akka walii wal fuudhe. Hayawaana. Sax. Hayawaanni maal yaadare? Dafaati haqaan deebiuf waan ani isin jedhe kana dafa maradhaati qopheessan eega. Deebii keessan barbaada dhufnaan. Yaa walii galtanii as keessa jiraachuu yaa walii galtanii. السلام على دربي يسدك ما يردك ان شاء الله. يلا درس خي غردو سنجي غردو. Kaatillee duuba bahe. Kayiiti duuba bahe. Si Zimmi baana. siin jedhan akkuma duraa tatteeka. Akkuma yeroo isaa argitee afaan bantu sana afaan bani. بنوتي انجل Kayi bahee بنوتي انجل حبيبتي. kayi bahee duuba bahe. Kayi bahe inni baheeraa bahe kayiiti. هيا Dura inni as jiraaf zimmi siin jedhe. زم جتة. Eh. ولا زم انجينغا. Kayi bahee همبو. laalaan siin ka'in asii. عادي خي. Kayiiti duuba bahe. Kayi bahe. Kayi bahe mana kiyyarra. Kabajumaan kayiiti bahe. Inni baheera waan ta'eef kayi bahe. Maaliif isas deeme inni deeme as hin jiru. دي. Akkuma duraa tatta'e akkuma duraa afaan bombaate. بنوتي انجل. Bahe kabaja keeti moo kabaja beektu siif. همبو. ati ammaan tana khayba khayba jechuunis inni wanni asii ka'ee bahee wal mari'adhaadhaa je akkasuma akkas miti akka mukaatti na gubbaan dhaabbatin isitti ni mujiraan. Marii keessan fudhadhaa samii seenaati. Samii seenati ammoo an waan inni naan jeessan hedduu takka tasna jette kabajaadhaan jaalalaan hojii jiraadhaadhaa jee bire. Sanumaaf hin sirraa. Kanaaf si kabaja waliin jiraata. Yani hooti kabajaan qabaan egaa anaas si godha ati ani soon qabaan atis na godha. Qogaa kabajaa beektu sii fidee dhufa kushiinaa dhaqee dullaa. Dullaa fidee dhufaatti. Sitti rafi.